Jaalatamoo daawwattoota FIB baga ayyaana irreechaa geessan isin jenna ammas dabalee guyyaa irraa kana akkuma isin argaa jirtan uummattoonni naannoo kibbaarraa jiran ummati Sidaamaadha. Ayyaana irreechaa kana uummata Oromoo wajjin kabajuudhaaf as gara hora Finfinneetti adeemaadha kan isaan jiranii. Yeroo kana immoo namoota naannoo jiran kanan dubbisee simbiraan gaafaadhuma Sidaamaatiin gammachuu isaanii ibsatu turtii gaarii. Hawalle richu ayana kerun nilishe neyema to daga Sidamu daga na Oromo to daga balunku hawalle keru nilishe yani te richu bale da ayani rada yani dambete mikani hagi do magido yano da city yo Sidamu no Oromo no mitto ikkitio ta afoma la ema wete kun balu manu godo lahu to go ayani heran sinni dambete hagi do ma unkan la እርቻ በዓል በሰላም አደረሳችሁ የሲዳማ ህዝብ የኢትዮጵያና የኦሮሚያ እንኳን አደረሳችሁ ይላለሁኝ። ለእርቻ በዓል በመምጣቴ በጣም ነው ደስ ያለኝ። ድባቡ ስታይ እንደምታዩት በጣም ያምራል። የቀራ ሰውም ሰላም ቢሆን ኖሮ ኮሮና በከለከል ቢሆን ኖሮ ከዚህ የተሻለና በጣም ደማቅ ሁኔታ ነበር የሚከበረው። አምናም መጥቻለሁ። አሁንም ግን በጣም ደስ ብሎኛል። አመሰግናለሁ። በጣም ነው ተደሰትኩት። ያው ስሜ መስፍን ይባላል። የመጣሁት ከሲዳማ ክልል ከሐዋሳ ነው። ለኢሬቻ በዓል ነው የመጣ ነው። ሁሉም እየመጣን እናከብራለን በፊትም አሁን ዛሬ ሳይሆን እንደውም በጣም አሪፍ ነው። ሰው ወንድማማቾችነት ነው። ያው ወንድምና በዚህም ነው የምታወቀው። በፊትም ያው በፊቼ ጨምበላላም ልክ እንደዚህ እንደ ኢሬቻ በዓል እንደዚህ ነው የሚከበረው። ሀይቅ አካባቢ ነው፣ ጉድማለ ላይ ነው የሚከበረው። ያው ጉድማለ እንደሚባለው እዚህም ያው የራሳቸው ቦታ ስላለ በሁሉም ነገር ነው የምንመሳሰለው። ስለዚህ ይሄ እንትን የሚጠየቅ ጥያቄም አይደለም። ወደፊት ሁሉም ነገር ማለት ምን መሰለህ አንዳንድ ጊዜ ያለንበት አካባቢም ሁሉም ነገር ያለው ነገር በወንድማዊነት ነው ያሳለፈንም የነበር ነው። ወደፊትም እንደዚሁ ነው የሚቀጥለው። ምንም እንትን የለው እና ወደፊትም በአንድነት ነው የምንቀጥለው። አንድ ነን። ያው አንደኛው የሆነ ነገር ሲሆን ሄደህ ትጠይቃለህ። እኛም የሆነ ነገር በምንሆንበት ሰዓት እነሱም መጥተው ይጠይቃሉ። ያው ይሄ ነው የሚባለው። Tole daawwattoota keenya guyyaa irraa kana ayyaanni irreechaa haala bareedaa ta'een kabajamaa jira. Sababa koronaaf namootni muraasa ta'an ayyaana irreechaa kana irratti argamuuf dirqamaniiru. Meegaa namoota ayyaana kana irratti hirmaatan manguddoota nabiratti argamaa jiru. Isaanii wajjinan turtii taasisaa. Maqaan keessan eenyu jedhama? Abbaa Gadaa Dheeressaa Tuujubaan jedhama. Aanaa Dirreen Cinniitii ganda naannoo jidduun dhufe. Tole mee guyyaa irraa kana maaltu sinitti dhaga'ama? Baay'ee natti dhaga'amaa jira. Maaltu jettan egaa xinnoo shii wanti maddee natti dhaga'amu namni keenya waa'ee dhibee alana dhufe kanaan baqqatee ayyaana kana wanni irreeffannaa kana maddeessuutu natti dhaga'ama malee baay'ee gaariidha, baay'ee bareeda. Waggaa darbee fi waggaa kana yeroo wal biratti ilaaltan baay'ee bareeda, baay'ee barreen gaddaammaa namni sirrii dhufee har'aa gaa namni yaaxinnaate sirriitti immoo miidhagee eegumsis godhamee natti toleeraan jedhama. Tole gara fuulduraatti ayyaanni irreechaa akkamiin kabajamuu qaba jettanii yaaddu? Akkamatti jabeessee baay'atee uummanni Oromoo baay'ee irreeffachuu qaba, kabajuu qaban jedha. Oromoodhaaf dhaamsa akkamii qabdu? Oromoon keenya ammayyuu jiraatee waan kana qabuuf baga qaqqabdan jedhee gara fuulduraattis waan isin dandeessite akka irreeffattan waggaa kanaan sinaa ga'u jedhee dhaamsa Oromoo kooti dhaama. Tole daawwattoota keenya amma immoo qarreewwan babbareedoo Oromoo tokkoon asoof biraatii qaba. Isaanii wajjinan turtii taasisaa. Mee maqaa kee nutti himi, eessarraa dhufte? Roomaan jedhama, Bulee Waraarraan dhufe. Tole irreecha bara kana akkamitti ilaalte? Irreechi bara kana kan bara darbeetii irraa baay'ee gadaanaadha. Sababa koronaatiin namni iddoon hin argamne akkuma argitan daandiin iyyuu duwwaadha. Garuu aadaan nurraan hin hafne uffata keenya uffannee argamneerra. Tole mee waggaa dhuftu akkamiin kabajamuutu irra jiraata ittoo Oromoodhaaf dhaamsa akkamitti kan qabu?
Waggaa dhufu yoo waaqni jedhe immoo koronaan kun nurraa badee uummanni Oromoo aadaa ofiitiif bakka guddaa qaba. Kanaan duras ammas immoo itti cimee deemuu qaba. Aadaa ofiitiif qabsaa'uu qaba. Kanuma dhaama. Tole ulfaadhu. Mee atoo eessarraa dhuftee maqaan kee eenyu? Eshi maqaan koo Daraartuu Haruun jedhama. Kan dhufee magaalaa Adaamarraan dhufee. Irreecha bara kana akkamitti ilaalta? Irreechi bara kana bara darbee waliin argu sababa koronaatiinis ta'e akkuma argitu magaalaan keessallee namni baay'een jiru. Kanaaf sababa kanaaf akka bara darbee miti jechuudha. Waggaa darbee fi barri kun akkamidha? Akkamitti ilaalta? Waggaa darbee barri kun waliin argu. Nuni dirqama keenya aadaa keenya nutti naaf hin jenne argamnee jirra jechuudha. Uummata keenya koofi kan hin dhaamu waggaa dhufu koronaan kun badee akka bara darbee wal wajjin baay'annee aadaa keenya akka ibsinuuf jedheen. Tole namoota ittiin baga ittiin isin ga'e jechuu barbaaddan yoo jiraate? Uummata Oromoo hundumaan baga ittiin isin ga'e baga ayyaana irreechaan isin ga'e jedha. Tole. Uummata Oromoo hundaanuu qeerroo qarree hundaanuu baga ayyaana irreechaan geessan geenye jechuu barbaada. Tole isinillee baga geessani. Maqaan kiyya Adam Elemoo jedhama. Mandoo Sikkoo Dodolarraa dhufne. Guyyaa har'aa kana ayyaana irreechaa irratti argamtaniiti kan jirtanii. Mee ayyaanni irreechaa guyyaa har'aa kabajamaa jiru haala akkamiitiin maal isinitti fakkaata? Haala ho'aadhaanii haala gammachuuti garuu hanga badheen gaddaasanii baay'ee namatti hin tolu. Maaliif jennaan sababa dhibee kanaatiin uummanni waa wanna jedhee fi uummanni Oromoo miiliyoonaan lakkaa'amu dhangala'ee galaana uummanni Oromoo galaanni sun magaalaa kana keessa baadiyaan kaaba kibbaan kallattii hundaan guutee keessa dhangala'uu isaatti xiqqoonnatti dhaga'ama malee achiin gara kaanitti hanga amma jirrutti gammachuutu natti dhagamaa jedha. Fuulduratti tokkummaan uummata Oromoo dhaamsisiin qabdan maal fakkaata? Uummanni Oromoo karaa iddoon itti tokkoomee iddoon itti wal argee kaabaa kibbaa baadiyyaa har'as Oromoon wal argee wal hubatee miidiyaanis tolee jira. Kanaaf wal hubatee tokkummaa ofii cibsatee wal beekee lagaan osoo waliin qoodin gosaan osoo waliin qoodin amantaan osoo waliin qoodin tokkoomeetiin tokkummaa ofii misooma ofii itti fufuu qabaan jedha. Irreecha bara kana kabajamaa jiru eessarraa dhuftes maqaa kee nutti himuu. Okay, ani Dirribaan jedhama. Arsii Asallaarraa hin dhufe. Ayyaanni guyyaa irraa baay'ee gaariidha. Ayyaana seenaa qabudha akka uummata Oromoo keessatti jechuudha. Ayyaanni irreechaa kun guyyaa irraa kana akkuma beekamu hora Finfinnee irratti bara dhiyoo keessa waggaa lammaffaa bara kanaati kanan irratti hirmaadhe. Barreen gaddaas hirmaadheera. Bara kanas immoo carraa argadhee hirmaadhee jira. Bu'aacee hedduus qabaatu jechuu barbaadeetin. Tole mee waggaa darbee fi waggaa alanaa hora Finfinnee irratti ayyaana irreechaa kabajamaa jiru akkamitti ilaalta? Egaa waggaa ayyaanichi ayyaanuma haa ta'uuti garuu bara darbee baay'eedha uummata hedduu hirmaachiseedha. Gubbaadha gara gadiitti gandarraa kaasee hanga naannootti uummanni Oromoo iddoo jiru kan hunda isaanii irratti hirmaatan ture. Egaa barri kun akkuma beekamu ayyaana dhukkuba baraa kana koovidii kanaan ol qabates namoota muraasa irreecha kanarratti hirmaachuu kan danda'ani. Kanatti aansuudhaan tokkummaan uummata Oromoo akkuma beekamu cimuu qaba, itti fufuu qaba. Irreechi kun irree uummata Oromooti akkuma jedhamu. Haalli nageenyaa kunis tasgabbii uummatee itti aansuudhaan immoo bara dhufutti dhukkubni kunis koovidiin kunis nurraa bade uummanni Oromoo hundi isaanii odoo irratti hirmaatanii ayyaana isaa kana naannoo Finfinnee irratti akkasumas Harsadii irratti akka kabajaniif hawwii kiyya bara itti aanu bara 2014 jechuu barbaadeen. Kan dhufe godina Arsii Lixaarraayi maqaan koo Zeenaba Muhammad jedhama. Ayyaana irreecha bara 2013 akka gaariittis ilaalaa akka duraa sanatti heddummaannee kabajuu dhabuudhaaf keessi koo gaddan dhagamaa akka duraa qeerroof qarreen burraaqee hora Finfinnee kana kabajuu dhabuudhaan gaddina dhagamu jira. Maaliif inni immoo sababa dhibee balaafamaa biyya addunyaa hunda raasaa jiru kanaaf haa ta'us isaan wal qabatee malkaan keenya goguu dhabuudhaan nama muraasaan dhufnee as kabajuu kiyyaaf gammachuu guddaan dhagama. Ani fuuldura akka Oromoo tokkootti biyya tokko taate uummata jaalala uummatee fi sabaaf sablammii hammatee fi Oromoo badhaatee fi sabaaf sablammii biyya keenyaa badhaateen
wajjin deebi'ee waggaa kana akka kabajuun barbaada. Nagaa barbaada, jaalala barbaada, jaalala sabaaf sablammii biyya kana guutuun barbaada. Galatoomi baay'ee si ulfaadha isinis ayyaana gaarii. Daawwattoota keenya qophiin keenya ayyaana irreechaa horaa Finfinnee irratti kabajamaa jiru ammallee akkuma itti fufeettiidha kan jiru abbootiin gadaa akkasumas immoo maanguddoonni goleewwan Oromiyaa adda addaa irraa dhufan as na biratti argamu isaaniin dubbisnee isin biraan ga'atti jirra. Mee amma immoo nama tokkoon of biraa qaba isaaniin nan dubbisa. Mee maqaan keessan eenyudha? Eessarraa dhuftani? Maqaan kiyya Girmaa Galatuuti. Eessarraati kan dhuftan? Waradaa Barrak. Mee ayyaana irreechaa bara kana akkamittiidha kan isin ilaaltan? Irreecha kana moo galanni isaa ga'u Finfinneen duruu keenya Finfinneen duruu an Oromooti waan immoo giddiin qabu waggaa 15 waggaa 150tti nu deebise duri gootan kuni bakkee kana Oromoo keenya jira amma gootaa kana galanni isaa ga'u bara dabree umnee xasitti bootan kun keenya kan tufaa raddooti jenne warra tufaa munaawa wajjin dhiyaanne bakkee abbootiin gadaa jiranitti warri tufaa raddoo kun warra kallecha qabu warra caaccuu qabu warra bokkuu gurraacha qabu jenne warri tufaa bunaatti dhiyaate bakkeen kun an tufaa raddooti jenne warri tufaa bunaatis immoo bootan kun keenya jedhan walin dhiibnu waan tufaa raddootis ta'e ishuu woo keenyas ta'e ishuu jedhan hammanumaan amma masqala kana wallee raawwannee wal gaafannaa jedhan masqala kana wallee wal hin gaafanne aduu masqalaa warra tufaa bunaati jedhanii awwajan bootaa kan bootan kun dur harbanyaatu nafxanyaatu gabaree bakkee kana jiru aree bakkeen kun xabala jedhan gizee zabdituudhaan tufaa raddoon jedhan kun habeebee kan jedhan zabdituudhaa guddifata kenneet bishaan xaballi Finfinnee kun isii dhukkubnaanii xabalaa hin fayyitaa koodhi qadhu jedhaniini abbootiin keenya akkanutti manitti bultii sadii dhiqattee fayyiteedhan amma kaayi tufaa raddooyi abbanaa isin dabru nuun jedhanii ka warra tufaa munaati jedhanii kanaan dhaabbate ammas galanni isaa ga'u bakkeen kunii bakkee akaakayyuu abaawayyuudhaan dhufe odoo manni irratti dhiyaaramin taarikiidha waa'in Oromoo guddaadha bootan kun jidduu kanatti hafe hubadhaa isinii haa galu uumaa santu jirata uumaan Oromoo tun har'a waggaa 150tti nuu deebite gammanne galanni isaa ga'u gammachuu guddaadha kana arguun keenya dur maqaan keenyaan biraat maqaa biraatin nu yaamani zabdituudha jemmaree haxee mililikii jemmaree jaaree jemmaree dargiidha jemmaree hadigii jemmaree hoom Oromoon akkamitti fiillafiititti bahe eenyutu ofitti nu dheeche arrammoon ofitti nu dheechee nu fide dhiiga ijoollee teenya qeerroo meeqatti itti dabre dhiiga ijoollee teenya dhiiga Oromoo ijoolleen teenya ilmi gabaree xoorii gubbaa irratti dhumee hangalee waa inni galchee waa inni bara allakkaa'ee raawwatee uumaa Oromoon uumaa qaba malkaa qaba tulluu qaba kalleecha qaba hin kadhata waaqa kadhata Oromoo waaqa kadhachuu malee daba biraan beeku arra barri hunoo waggaa 150tti Finfinnee nuu deebise
Kanasi nama saggan biyya biyyaa bakkee kana dhufuun isaanii maalinni burqaa Finfinneen tuni teeny ammas qeerroo nu haa jiraachisu. Qeerroo nu haa jiraachisu. Jaarsa biyyaatillee nu haa jiraachisu. Galanni isaa ga'u qabsoo kana eenyu fide qeerroo fide. Galanni isaa ga'u. Hamma namatti zoortee dhugaan tuni eenyu taate gara galteenuma Oromoo taate. Meedaa kana hubadhaame waaqumatti irraa dhoowwe silaa mana bichaadha. Mee gamana laala. Huunoo waan Oromoo guddaadhaa bootaa keenyatti nu deebisee ammas nummoo Oromoon garaa tokko taanee raawwannee laphee tokko taanee raawwannee walii dhageenye waggaa garaa tokko taane limaatiin isin argama. Alamiin isin argama. Biyya ofii mooyyuu hin guddisan. Biyya ofii hin guddisan. Biyya keenya guddisuu nu barbaachisa. Amma xuumaa keenya kanammoo itti jabaanna malee itti rarraana malee waan duubatti deemnu hin qabnu. Duratti dukkana keessa jirra. Dukkana keessa ifatti baane ifa kana waan inni fiixanu haa baasu. Jaarsi baraa fiixanu haa baasu. Waan odaa nabee fiixanu haa baasu. Waan caffeetumaa fiixanu haa baasu. Waan alangee shananii fiixanu haa baasu. Waan gadaa shananii fiixanu haa baasu. Waan odaa nabee haa jedhu. Hambooroo nu haa jedhu. Hangujii nu haa jedhu. Hangalaantichaa nu haa jedhu. Hammacichaa nu haa jedhu. Halliiban jiru nu haa jedhu. Waan oomichaa nu haa jedhu. Ammas waan immoo irree keenya haa jabeechu. Irree keenya haa jabeechu. Tokkummaa nu haa kennu. Jaalala nu haa kennu. Oo jaalalli jiraate. Masarayya siidhaa hoggaan si xamadani. Homtuun hin tuqu. Oo jaalalli jiraate. Eerroo oo jaalalli jiraate. Eerroo waliigaltee nu haa kennu. Eerroo waliigaltee nu haa kennu. Waliigaltee nu haa kennu. Nama biyya keenyaa dhaabbatu nu haa godhu. Ammas waan diqaalaa jidduu keenya firiini waan garaa keenya tokko nu haa godhu. Jaarsallee biyyatti nu haa bulchu. Jaarsillee biyyatti nu haa bulchu. Micaallee biyyatti nu haa bulchu. Dassitaarraa kana fiixa nu haa baasu. Fiixa nu haa baasu. Biyyaa dhumne beetaan hoggaa ta'e Amma Oromoo han baay'atu hin jiru. Hamma Oromoo han baay'atu hin jiru. Dhugaa hoggaa ta'e. Oromoo jechaan faranjiidha. Maalinni Oromoon hojjaadhaan argama. Hin qotaa, mirtii guddisaa, limaatii mul'isaa, galanni isaa ga'u, kunin limaati dheechaadha. Eegamumaa kana qabanne. Ammas garaa tokko taane, laphee tokko taane, garaa tokko taane, wal qabannee akka bulu. Wal qabannee akka bulu. Garaa tokko akka taanu. Garaa tokko hoggaa taane. Homtuu nu warraaqsu. Homtuu nu warraaqsu. Ammas qeerroon duuba keenya jira. Ani amma humna hin qabu. Ilmi kiyyaa amma anaa dulloom. Amma ni likki danna jedhe akka qeerroo akka gizee durii kiyya. Maadaan naman jen kun abbaa torbatti akaakayyuu abaabayyuudhaan nurraa fudhatan arra hoggaa nuu deebu. Gammachuu akkam. Gammachuu kana waan inni fiixanu haa baasu. Rabbi fiixanu haa baasu. Biyyaa dhufeetunu asitti wal agarree. Isinis immoo jiraadhaa guddadhaa. Biddeenni keessa saffii haa ta'u. Waggaa har'aatis immoo nama asumatti wal argatee wajjin gammadee wajjin taphatu wajjin burraaqu nu haa godhu. Jiraadhaa. Maqaan kiyyaa Imaam Badhaasoo Giddeeboo Abbiyyuu jedhama. Godina Shaabaati aanaa Hadaamtullii Jiddoo Kombolchaati. Oromoo Sikkoo Mandoo irraa dhufeera. Odaa roobaa irraa jechoo waajjira gumii
aanaa damtulluu gumii abbootii gadaa irraa dhufaa dhaloonni kiyya ganda qotee bulaa naaqaa geeroo irraa dhufeera kana fakkaataa Oromoo shaabaa kana jechuudha. Tolemee guyyaa irraa kana gammachuu akkamii isinitti dhaga'ama irreecha akkamiin kabajan? Guyyaa dhaa kana gammachuun natti dhagamu irreessa jechuun irree Oromooti. Irreessa jechuun tokkummaa. Irreessa jechuun nageenya. Irreessa jechuun guddina. Irreessa jechuun waggaa birraan kan geettee jettee galata rabbiif galchu. Waggaa darbuunillee nu geessi jechuudha. Irreessa jechuun tokkummaa mul'isa. Irreessa jechuun mirga Oromoo mul'isa. Irreessa jechuun aadaa Oromoo mul'isa. Irreessa jechuun Oromoon odaa shanan jala jirti. Odaa murmur jala, odaa bisil, odaa nabee, odaa bultum, odaa rooba jala jira. Karaa biraatiin ammoo hiikkaa isaa kennan Oromoo sabboo goonaa, ituu humbaanaa, maccaa tuulamaa, raayyaa asabaa, sikkoo mandoo jedhama, shanitti addaan qoodama. Irreessi kun akkanatti argamee kan jaarraa tokko fudhakka waggaa 150tti addaan citee sirna nafxanyaatiinaaf bara 2012 irraa eegalee nuuf hora Finfinnee irratti irreeffatamuun argamuun kun Oromoon akka waan du'ee galeeti, akka waan namni du'ee galee jechuudha. Dhugaan rabbiin gatuu dhugaa kana deebisuu irratti Oromoon kaabaa kibba irraa bahee odaa irraa bahee iddoo jirurraa barreentuu booran torban barreentuu salgan booranaa walga'ee akkanatti irreeffatee aadaa ofii mul'ifachuu seenaa ofii qabsiifatu gammachuu kanan jedhame guddaan narra dhagama. Karaa biraatiin darbee addunyaanuu kan bultu seenaaf aadaa Oromootiin bulti. Oromoon tumaa qaba. Oromoon seera qaba. Seera gumaa qaba. Seera kormaa qaba. Seera haftichaa qaba. Seera gumaata qaba. Seera deettuu qaba. Seera fardaa qaba. Seera karraa qaba. Heeraaf seera qaba Oromoon. Ka addunyaanuu irraa baratu. Ka barnootuma tokko malee kaleessa tumaa jiloo olaabuu irraa darbee tumaa makkoo biliititti sirna 222 tumaa Oromoo kan tumee makkoo bilii diriirsee odaa shananiif Oromoo odaa shana irjirtuuf nuuf dabarsee addunyaan adda ittiin tajaajilamaati. Kun kalee nu jalaa dhokatee sirna nafxanyaatiin duuban nu jalaa hafee nu burjaajessanii kalee sirna nafxanyaa keessa Oromoo odaan qoodaa odaan mari'achiisaa qubaan bultamu lubaan bultan jedhaa qubaan bulla jedhaa burjaajessaa luba isaatiin buluu dhooggaa. Qubaan bulchanii burjaajessanii addaan gatanii wal nu bichisiisanii gurdisiisanii yeroo goobana daacisanitti nu garboomsanii maqaa biraa nurratti baasaa turaniidha. Oromoon abbaa biyyaati. Oromoon Finfinneen handhuura Oromooti. Finfinneen kaleellee adhallee borullee handhuura Oromooti. Kamamaan qan ka sodaan qan ka hinduunaa hin hafnan jen ka qabsaa'onni hagamii lubbuutti dabarsitee dhiigatti jissitee barataan keenya daftarri manatti hafee haati dhabdee abbaan dhabdee lubbuu fi itti wareegamee gammachuu kanaan kan nu geessan jechuudha. Ammallee hennaa taate waliigalli nu hafte waliigaluu qabna wal beekuu qabna tokko ta'uu qabna akkasumaan tokko taanee jennaa Oromoon aadaa boonsaa qaba. Oromoon nama nyaata nama fanfanaa kan jedhamu soba. Oromoon kan waraanaan galee ilma ofii godhaa abbaa biyyaati wanti dirree Itoophiyaa jirtu multuuni maatii Oromooti abbaan Oromoon ammatee bulaan qabee bulaan kunuunsee bulaan abbaan biyya ammoo ka bulchu Oromo kaleessa tumaa kennarra waan jiruufi bifa kana argannee carraa akkana irra ga'uu kenna gammachuun guddaan nu dhagame waggaa bara gadaallee akkan dhufne asii irreeffannee waggaaftiin deebisuullee galatoonfata akkuma saniin diqqoo haalli diqqoo bara gaddaati adhaa olaallu diqqoo wal jalaa laafuuf ta'a laafuun qabu nuu jabaatuu qaba. Irreessi kun ammoo dhalootaaf akka darbu ilmaa intala akka ga'u jaarsa jaartii mana akka ga'u dhaloota boruutiif akka darbu duranaaf sagantaa itti nuu qabame gumii abboota gadaa Oromiyaatiin nuu mari'atame odaa shana irra mari'atame odaa shana irra godinaa godinatti aanatti iddoo mararrattuu kabajjame dhalootaaf akka darbu ta'uu qaba. Namni as dhufee asirra argamu nama muraasaati. Kan arginetu tara galanii hubachiisutti illee nama hafaa. Dhaloota jalaa hin citaa dhaloonni akka jalaa hin cinne tumaa kana dabarfatuu qabna ittiin deemuu qabna tokkocha ta'uu qabna bitti teenna nagaa jedha Oromoon xumura isaa guddaallee isiniin dheeressu qaadhillee guddisanii mitiillee gabaabama qaaqaa rabbi nuu haa dhaga'u faatee waadhi nuu haa dhaga'u itu humbaana nuu haa dhaga'u raayyaa asaba nuu haa dhaga'u sabboo goone nuu haa dhaga'u maccaa tuulama nuu haa dhaga'u sikkoo mande nuu haa dhaga'u
booranni nu haa dhagahu barreentu nu haa dhagahu salgan booranaa haa dhagahu torban barreentu haa dhagahu kadhage nagaan haa oolchu dolee dheeraas yaa gabbis cinii sangoobs sangaa wandabs hafticha guntuta deebis qeerricha gudeeda deebis dhalti gudhuu deebis korma goobaa deebis bokkaa roobs bokkuu moosis leenca gamaasi godh hamaa oromoo sirraa qabe oromoo irra si'aans tokkocha gara gurraacha garaa garbaa majen rabbi maqaa dhibbaa majen rabbi irra nuwaans hamaa nurraa kaas tokko nu godh uf nu beessis tokko nu godh Maqaan kiyya Fooziyaa jedhama. Jimmaadha dhaloonni koo as Finfinneen jiraadha. Irreechi yaadanaa bareeda garuu akka last year miti. Hedduu qabbanaa namnis hedduun jiru. Paasii dhangalamaa paasii argachuudhaaf immoo hedduu ulfaata. Maqaan koo Ayyaantuu Guutuun jedhama. Kanan jiraadha sun magaalaa Finfinneeti. Bakki dhaloo tokko godina Wallagga Bahaa Naqamtee naannoo Jimmaa Arjooti. Irreechi baranaa badaa kana hanga suumiti barreen gaddaa asin ture. As naannoo kana dhaabbachuu miti wanti tokko hin argamu. Uummanni hedduu dhufe har'a garuu sanaan wal qabsiisee hin jiru jechuun danda'ama. Ta'us hafuurra baga namoonni muraasni baga irreeffatanii irreessisaa gaariidha. Akka barreen gaddaatti gaafa wal bira qabamee ilaalamu baay'ee nama hin gammachiisu. Haa ta'u baay'ee gaariidha. Hin hafiin wagguma waggaadhaan akka nafneef gaariidha. Baay'ee namatti tola gaariidha. Uummanni keenya irreecha kana baay'inaan dhufuu barbaadeera. Ta'us egaa haaluma yeroo faa ta'u haala tokko tokkoof namoonni hedduun hirmaachuu hin dandeenye. Akkuma saattuu nuti dhufneerra. Oromoon gara fuulduraatti qabsaa'onni darbanis uummanni jirus namoonni siyaasa beekanis tokkummaa qofaa tokkummaa walii galuu wal dhaga'uu kana qofaa yoo godhen ga'a uummata keenyaaf. Maaliif baay'inaan namni nun caalu Itoophiyaa even Afrikaa uummata hedduu minaan kan sirna guddifachaatiin Oromoon bal'inaan kan jiru uummata Oromooti. Garuu wanti nu hafu wal dhaga'uu, wal dhaggeeffachuu, wal kabajuu fi tokkummaa dhabuu tu nu cabse malee amma har'aatti namni uummata Oromootiin gitu tokko illee hin jiru. Kanaaf yoomiyyuu kanan uummata kootiif dhaamu tokkummaa yoomiyyuu tokkummaaf wal dhaga'uu, waliif obsuu, wal dhaggeeffachuun nu ceesisa. Waliin dhaggeeffannu taana yoomiyyuu madaan bara nurraan ka'u. Kanaaf uummata keenyatti yeroo hundumaa duuti gad deddeebi'uur wal dhaggeeffanne waliif iddoo laachuu fi wal dhaga'uu wal hubachuu tu gaariidhaan jedha. Daawwattoota FIB qophiin keenya FIB irraa daawwachaa jirtan ammallee akkuma itti dhufetti jira. Irreechi hora Finfinnee kan waggaa 150 booddee deebi'ee kan Dololoo Buddeenaadha. Yeroo lammaffaatiif guyyaa irraa kana kabajameetu jira. Mee amma immoo maatiin tokko irreecha hora Finfinnee kan Dololoo Buddeenaa kabajatanii deebi'aa kan jiran obbiraa qaba. Irreecha bara kanaa akkamitti ilaaltu isa jedhuun gaaffii dhiyeessaa fi maqaa kee nutti himuudhaani. Kookiit Farraawun jedhama. Kan dhufee asuma Finfinnee irraati dhalootaan Wallagga. Irreechi bara kanaa baay'ee gaariidha. Sababii dhukkubaatiin badaas ho'aa miti garuu
haa ta'uyyuu malee amma kana iyyuu irreeffachuu keenyaatiin waaqayyoon galateeffannaa waaqa gurraacha galanni isaa haa ga'u. Maqaan kiyya Tasfaa Zarihuun Lamuun jedhama. Uummata Oromoo hundumaanii baga geessanii jechuun barbaada. Bakka hunda kan jiran kan biyya keessa jiran kan biyya alaa jiran kan mana hidhaa jiran hundumaan baga geenya jechuun barbaada. Ani Seenit Shifarraan jedhama. Anasuma magaalaa Finfinnee irraatiin dhufe. Irreechi baranaa akka barreen gaddaa badaa namatti hin tolu. Wanti baay'ee irrateera. Baay'inni saba keenyaas irrateera. Gammachuun keenya sirruudha. Waan baay'ee dabarsine jaateef gaddaa caalus nu keessa jiruuf. Garuu haa ta'u Rabbii bara kanaan immoo jaanuu geef galateeffachuu qabnuuf dhufnee as jirra. Kan waggaa darbee jiru akkamitti ilaalta? Kan waggaa darbee irreechi keenya guutuu ture gammachuu qaba ture. Bilisummaadhaan hundumti keenya iyyuu gammachuudhaan ture kan walitti qabamne ayyaanessine baay'ee gammannee ture kan dabarsine kana irratti immoo waggaa 150 booda jaateef kan nuun kabajne yeroo sana baay'ee gammachuun keenya guddaa ture. Amma garuu obboleessi keenya tokko si biraa hafee gaafa dhufte ayyaaneffattu badaa gammachuun kee guutuun ta'u. Kanaaf badaa nutti hin tolle. Fuuldurattoo? Karaa fuulduraatti Rabbis jira. Tokkos hin taanaa dhukkubni kunis kar tokkotti gora jedhee jaali yaaduu fi baay'annee akka durii keenya isa durii caala akka ayyaaneffannu abdii guddaa hin qaba. Tole, maqaan kee eenyudha? Eessarraa dhuftee? Maqaan kiyya Suudiin jedhama. Godina Jimmaa irraan dhufe. Tole mee irreecha bara kana akkamitti ilaalta? Irreechi bara kana galata Rabbii waan jiru baay'ee namatti tola. Ta'us garuu dhibee koronaa kana hedduun mudatee ture. Isarraas of eeggannoo cimaa godhannee haala gaariitiin kabajataa jirra. Tole, kan waggaa darbeef bara kana akkamitti wal bira qabdee ilaalta? Waggaa darbee hirmaattetta? Asitti asuma irratti hirmaadden ture. Garuu waliin fakkaatu bara kana namoonni baay'een irratanii jiru. Sababii wanta adda addaa waan baay'eetu nu mudatee ture kanaaf isaaf jechaadha. Tole, mee namoota bagattiin isin ga'e jechuu barbaaddu dhaamsa kee dabarfachuu dandeessa? Uummata Oromoo maraa kan biyya alaa kan biyya keessa jiramu maraa baga ayyaana irreechaa kan bara 2013 isin ga'e jechuudha.